Sagalee maal jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Inna ruuhul qudus jee mee dhaggeeffadhu hadiisa kana. Hadiisa kana qajeeloo caqasii ogguusan siif galti. Sagalee waan jee inna ruuhul qudus Jibriil nafasa fi ruuhi ruuhii tiyya keessatti gartee waa hina godhe. Annahu jee lan yamuuta abdun dhaggeeffadhu hadiisa kana qajeelootti. Annahu lan yamuuta hin du'u abdun gabrichi hattaa yastakmila risqahu dhumatte dubbiin. Gabrichi hanga raashina isaa fixuu hin du'u. Wallaahi ati ground plus 1 plus 3 plus 4 qabaadhu manuma kan ati keessa galtu mana ati qoftiin keessa galtu. Makiinaa gibbii ta'e keessa hamarii mi paajaaroo miti paajaaroo miti V8 mi hamar dhaabi. Hamar taqaalii san. Anta yawma min al-ayyaam biraa duuta. Walaakin dhiira namaa jechuun nama nama gargaaru, nama gartee sadaqaa kannatu, nama ibaadaatti godhe duniyaa isaa. Lan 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 yamuutu lan yamuuta abdun gabrichi hin du'u hattaa yastakmila risqahu risqii isaa raashina isaa hanga fixuu gabrichi hin du'u. Way horii dila kana dhiisee du'e eenyu siin jee horii san kasaate eenyu siin jeeti. Yabna Aadam maalii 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 jaabar horii kiyya horii kiyya dhamaa horiin kee ka ati nyaatte ka ati dhuyde ka ati uffattee fixxe ka nyaattee sagaraa geessite mee tanuma faami mee hadiisuma tokkichaa kana faami deem galii ofirraa rafi tokkichaa kana faami yofcoo tiyya makiinaa tiyya kaampaanii kiyya maarree xayyaara kiyya horii kiyya horii kiyya horii kee Horii kee ka ati wali qabdu kee seete? Arra ati doolaara kuma qabaattaa kumarraa 100 nyaattee kanumaa keeti dhibba tokkichaa kanaa keeti. Kaan kee eenyuu akka taate maaliif beekta? Keeti eenyu siin jee? Mani ladii qaala laka keetii akkaawuntii tiyya maarree kiyya guuri ati akkaawuntii ittuma wali qabi wali qabi akkatti fiddeefuu fiddee wali guuri ati wali guuri haraamiin fiddee halaaliin fiddee Oluma siisi ati akkaawuntii. Boru ganama sakandii takka keessaa kuttaa. Immoo raashina kee fixxu malee duutu akkas ta'uu beeki. Raashina kee fixxee buutu duuta. Fa'ajmiluu fi xalabii fa'ajmiluu aboo tolchaa fi xalabii halaal barbaaduu irra tolchaa. Walaa yahmilannakum isin hin kakaasin Istibxaa'u rizqii, rizqiin isinirraa booda'anuun si amata afurtamiiti rizqii miliyoona argattee si cabsinaa akkasi kataba rabbiin yoo fedhe salawa rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkasi kataba lawal maafuus keessatti akkasi jiraat ati immoo ama soddomitti fiidee gamaa gamana fiidee maal jettee miliyoona maarree sana amata afurtamitti kunoo haraamii wali guurte ati jarjarsiifattee agartee jarjaraa Jarjaraan gaafa garjaraan waraabeessaa gaafa ciniinaa sani. Si galee kara biraatiin qaba jee gaafa ciniin. Achi gaafa ciniintee atillee waan halaaliin si dhufu haraamiin balaa qalaan gartee faaxee taan achi buuftee taan achi buuftee mindaa faaxee guurtee biyyatti fooqii jaartaa. Ni beektaami? Jaari ati silaahu maal sii goote faaxee reega si kennite ati itti jaarrachuu malee maal goota. Walaa yahmilannakum isin hin kakaasin istibxaa'u rizqii Risqiin booda'anuun alaa an taxlubuu shay'an min fadlillaah alaa an taxlubuu shay'an wahii gartee min fadlillaahi risqii rabbiirraa halaal barbaaduu bimaasiyatin sigalee diliidhaan halaa gartee risqii barbaadutti isin hin kaasin risqii isinirraa turuun sigalee haraamiin wali guurrachuu walitti afarsuu isinitti isin hin kaasin walaa yaxmilannakum istibxaa'u risqii isin hin kakaasin risqiin booda'anuun alaa an taxlubuu barbaaduu shee'an min fadlillah tola rabbiirraa risqii rabbiirraa bimaasiyatin diliidhaan hin barbaadinaa jara keenya فإنه لا ينال ما عند الله إلا بطاعته waan rabbi bira jiru ibaadaa qaceellumaan maleen arkattu maleen arkattu. Subhaan Allah, subhaan Allah. وهذا الحديث ابن أبي شيبان odeeyse Albaaniin hasan godhee. Hadiisa ajaa'ibaati. Hadiisni kun hadiisa addaati yoo namaa galtee. Inna ruuha alqudus nafasa fi ruuhi Jibriil gartee ruuhii tiyya keessatti afuufe annahu lan yamuuta abdun hattaa yastakmila risqahu. Bal riwaayaa biraatti maal ja'a? Yaxlubuhu risquhu kamaa taxlubuhu lmawtu. Allahu akbar, Allahu akbar. Hadiisni kun hadiisa ajaa'ibaati, hadiisa sayyaati. Yaxlubuhu risquhu, risqiin tee si barbaaddi akka duuti si barbaaddutti. Duuti si barbaaddi moo si hin barbaaddu? Si barbaaddi. Risqiinis akka si barbaaddi. Mee haraamiin walitti hin guuratinii gattaa'i. Hin anfariirinii gattaa'i. Biyya tana dhufee, ijoolleen na booda dhuftu kunoo biyya gartee maarree jaarte, fooqii biyya jaarte, warra isaanii qabbaneessanii, haadha isaanii hajjii maarree geessanii, hajjiin ati teetiifuu dura hin deeyne ta abbaa keetiif ayyoo tee geessitu sun tami. Ta teetiif dura hajjiin sirra waajiba akka taate beektaati. Abbaa keetiif ayyoo tee yoo isaan hin qabaanne eenyuun waajiba irra godhe? Si haa harkatee irra dura waajiba. Maallaqa harkannaan fiite isiin hajjii abbaa. Maallaqa harkannaan fiige inni abbaa hajjii. Manguddoo achi geessee manguddoo ifiifuu gartee hajjii akkatti gootu hin beekne, achii kaabaa jalaa gartee kana darbamaa kiyya tokko. Gurbaa intala tiyya takka darbamtuu isii as na fidee akkana natti taphate. Si galee akkas jetti kaabaa jalatti abaaramtaati. Ayyoo tee abboo kee gizee hajjii geessuu feete barsiisaa jiin nama qaxxariif. Darasaa godhiif itti himi. Barsiisichitti ummata dhagaa gara darbanii fi maal hin beekne, si galee, ka daankaya fuudhee darbu gartee warra gartee kaabaa way tana silaa idduma jimaa keessa rabbi tana naa fide jedhu, gartee kophaa naa hafte jee gartee kophaa isaa xawaaf. Ka gartee diin itti hin himne, waa takka itti hin himne, gartee fuutee geessitu kaabaa jala si abaarte ayyoon abbaan keetis. Gurbaa kiyya tokko isaa as na fidee kan na taphate, rabbi jazaa kafaluuf jennaan achumatti abaarsa gartee kaabaa jala. Khatarun adiim, khatarun adiim. Waa hedduu yaadi. Dura sirra waajiba, atummaan dhaqime, atummaan dhaqi. Idan taxlubuhu rizquhu kamaa taxlubuhu lmawtu. Risqiin tee si barbaadde akka duuti si barbaaddutti yoo sii galte abbaa. Si galee akka gartee risqiin tee si barbaaddu, duuti tee si bar duuti si barbaaddu, risqiin si barbaaddi. Maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hadiisul qudsii riwaayaa Imaamu Ahmad odeyse, Albaaniin sayya godhe. Maal jee? Maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi? Hadiisa gartee hadiisul qudsii Rabbiin maal jee? Innaa anzalna almaala liyuqiimu salaata wa yuutu zakaa. Dhaggeeffadhu meeqa jalatti? Nuti wanni horii gartee isaanii kannineef, horii wanni buufnee isaanii gartee duniyaa kannineef, si galee, wanni kannineef akka salaatatti salaatan, akka zakaa kannataniif. Ati immoo wanni duniyaa gartee wayta Rabbiin si kanne akka zinaatti gootuufi miti, akka dhalaa taan taan itti jijjiirtuufi miti, akka gartee fasaadaan lafa balleessituufi miti, akka zakaa nama dhorkattuufi, akka miskiina beeleessituufi miti. Inna anzalna almaala liyuqiimu salaata, salaata akkatti salaataniif, wayu'tu zakaa, zakaa akka gartee baafataniif. Akkana siin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ati immoo gara biraa baasu jirta. Subhaanallah, subhaanallah. Alfaajiru saadiq, attaajiru saadiq, naam, attaajiru saadiq, tujjaarri gartee dhugaa dubbatu. Arra dubbiin tujjaara tujjaara tujjaarri irra guddaan beektaa ni kijibaa. Attaajiru alkaadhib, tujjaara kijibaa. Waan kana wallaahi bar nan baasu, bar nan baasu, sumaa jeetiin gurguraa. Ee wallaahi nan baasu. Yoo sin baafne maa teessa dhukkee keessa? Magaalaa walakkaa taa'eeti ashongoree fi qamadii fi garbuu gartee saffaruuf as qaaxilaa jala ol dhawee. Egaa as qaaxilaa keessatti kaartoona nuutti guuree ayyoodhaa saffaraa fi yaa ayyoo bar nan baasu, mee qarshimaaf shilingitti asii ta'u hayyee kubbaayyaan nallee hin baasu, wallaahi nan baasu, waa isin baasu, wallaahi nan baasu. Ayyoo dhukkee keessa taa'ee wallaahi nan baasu. Tanaan tujjaaree fooqii ijaara. Taajirul kaadib, tujjaara kijibaa, tujjaara kadhaaba. Si galu jira? Attaajiru saadiqu, attaajiru suduuq, taajirri dhugaa dubbatu, alamiinu ma'a annabiyyiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhaga'igaa yaa nama Rabbii duniyaatti kanne haalaaliin gartee fide, ka dhugaa dubbatu, tujjaara dhugaa dubbatu, isma dhaga'i waan jee Rasuulli salawaatu Rabbi asalaamu alayhi. Akhi taajir, yaa nama gartee qabeenya qabu, kun taqiyyan saadiqan, nama Rabbi sodaatu tahi. Nama dhugaa dubbatu tahi. Saadiqan ma Allah. Wa ma'a annaas. Nama Rabbii wajjillee dhugaa. Namaa wajjillee dhugaa dubbadhu. Hatta tuhshar yawma alqiyaamati ma'a alhabiibi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Gaafa qiyaamaa akka rasuulaa wajji kaafamtu. Tahi mee yaa taajira. Yaa tujjaar akkana tahi. Attaajiru suduuq Al-Amiin, taajirri dhugaa dubbatu, amanamaan, ma'a nabiyyiina wassiddiiqiina washuhadaa. Allahu Akbar. Taxlubu maadaa? Maal barbaadda? Albaaniin Hasan godhee, Tirmiiziilleen gartee Ibnul Qaxxaan, wabnu Teemiyaa, wal Albaanii rahimahumullah. Hadiisni gartee sahiha. Attaajiru suduuq. Attaajiru saadiq. Taajirri gartee dhugaa dubbatu. Ma al-amiinu amanamaan ma'a nabiyyiina nabiyyootaa wajjiin wasiddiiqiina Abuubakar faa wajjiin washuhadaa shahiidee warra jihaada irra du'u warra kanaa wajji kaafamaa. Yaa taajir, yaa tujjaara, carraa ajaa'ibaati, carraa irraa maayyii tanatti fayyadame. Yaa nama tujjaara, kijiba kee dhiisi. Meeshaan dhufu jirti, meeshaa maareedha, meeshaa feekaa orijinaala jettee gurgurta. Yaa taajir, yaa taajir, abawwar tee qofa yoo dubbannee sa'aan hin geessu. Si galee? Yajibu ala taajir wa kullu muslim, tujjaaraas muslima cufaas, an yakuunu saadiqan, dhugaa dubbachuu, fi mu'aamalatii ma'a naas, namaa wajji wayta dalagatan. Si galee? Wala waa cufaan dhugaa dubbachuu, waa cufa keessatti. Bulchiinsa keessatti dhugaa dubbadhu. Siyaasaa keessatti dhugaa dubbadhu. Waan gurgurtu keessatti dhugaa dubbadhu. Wayta waa namatti himtu dhugaa dubbadhu. Kijiba kee dhiisi, firraa afuufaan olini. Siyaasaa kijiba afuufta. Mootummaa kijiba afuufa. Ka waa gurguru kijiba afuufa. Ka namaan hin deema jedhu kijiba afuufa. Boo shaashii shiisha seetanii wanni nu afuufaa ooltaniif. Afuufaa ta'e firraa dhiisi. Yaa taajir, dhiisi kijiba. Ayyuha siyaasiyyu, dhiisi kijiba. Yaa warra siyaasaa, yaa warra waa bulchu, biyya bulchineettu, dhiisi kijiba. Dhugaa dubbadhu. Dhugaa dubbadhu. Takallam haqqan, haqa haqa dubbadhu. Kijiba kee afuufuu dhiisi. Ilaa yoom kijibaa ooltaati? Kijibaan namni bikka takka hin gehu. Kijibaan nam tokkolleen bikka takka hin gehu. Kijibni dhoorkaa. Wakuunu maa saadiqiin. Warra dhugaa dubbatu hojii taha. Yoom taataree misqaala darraa imaanni nuus keessa hin jiru. Taajira imaana hin qabne, siyaasiyyuun imaana hin qabu, ka biyya bulchu imaana hin qabu, ka nama waa gurguru imaana hin qabu, imaana harkaa fuute duniyaan. Cufa duniyaan imaana harkaa fuute. Illaa nama Rabbi rahmata godheef malee duniyaan imaana nu harkaa guurte. Wahaakadaa. Har'a ta dhalaa qullaa hin dhaqqabnu. Guyyaa biraa irraa dubbanna. Dubra gartee qullaa gartee fifiigu warra gartee Ameerikaa fi Awurooppaa fi maarree kana keessaa jalaan kofootti keessee gubbaan shamizatti keessu san biyya Arabaa keessaas aaboo gudiin teessan isin dhufte gaa. Eessaa akka fiddan kofoo jalaan uffattanii shamiza gubbaan uffattan san takkasii isin qaqqabdu san eessaa fiddanii? Wal eegganna gaa, walit deebinaa akkasii jara keenya. Baarakallaa fiikum wa jazaakumullah kheer jazaa. Rabbi umrii isin haa dheereessu. Rabbi jannataan isin haa qananiisu. Rabbi dhugaa nu haa dubbisu. Arraata keenya kana dhugaa Rabbi nu haa dubbisu. Rabbi nu haa tiisu. Wa jazaakumullah kheer jazaa wa baarakallaa fiikum. Angama kiyyaan nagayatti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.